Yuunivarsiitii Raayyaa Ittisa Biyyaa Itoophiyaa dandeettii waliigalaa raayyaa ittisa biyyaa fooyyessuuf sagantaa qorannoo fi qo'annoo garaa qopheessuun akkasumas hojii riiformii dhaabbaticha irratti jijjiirama fiduu danda'u hojjechaa jiruun bu'aan qabatamaan galma'aa jiraachuu himameera. Yuunivarsiitichi guyyoota lamaaf magaalaa Bishooftuutti waltajjii muuxannoo wal jijjiiruu dhimmoota kan akka bulchiinsa qorannoo, kalaqaa fi qorannoo fi qo'annoo hirmaannaa hawaasaa adeemsisaa tureera. Xumura waltajjii kanaa irratti kan argaman pirezidantiin Yuunivarsiitii Raayyaa Ittisa Biyyaa Birgaadeer Jeneraal Kabbadaa Gaasaan waltajjiin kun bu'aaleen qorannoo ijaarsa dandeettii waraanaa guddisuu keessatti faayidaa olaanaa qaban kan irraa argamedha jedhan. አሉብን የሚሉትን ችግሮች ቅድሚያ ያመጣን ከሌሎች ጋርም በጆይንት ቬንቸር እየሰራን qaawwota qabne jennee yaannoo adda baasaa akkasumas dhaabbilee kanneen biroo waliin ta'uun hojjechaa dhimma qorannoo fi qo'annoo irratti jijjiirama tokko fidaa jirra. Hojii qorannoo fi qo'annoo damee teekinooloojii, hawaasummaa, fayyaa fi dameelee kanneen biroo kan giddu galeeffate akka ta'uuf hayyoonni keenya fi hooggansi wal ta'uun hojjechaa jirra. Yuunivarsiitii Raayyaa Ittisa Biyyaa Itoophiyaatti pirezidantiin itti aanaa damee qorannoo fi ce'umsa teekinooloojii Konoleel Dr. Minilik Waalee akka jedhanitti bu'aan qorannoo fi misoomaa humna ittisaa haaromsuu horatamaa jira jedhan. Dandeettii qorannoo fi misoomaa guddisuuf dhaabbilee barnoota olaanoo waliinis tumsii taasifamaa akka jirus ibsaniiru. እንደዚህ አይነት ስልጠናዎች በቀጣይ ዩኒቨርሲቲው ኢኒሼቲቭ ወስዶ ይሰራል። Leenjiiwwan akka kanaa yuunivarsiitichi yeroo itti aanu keessatti kaka'umsa fudhachuun irratti kan hojjetu ta'a. Mootoon dhaabbata keenyaas kan jedhu humna ittisa keenyaaf hojii dandeettii guddisuu ni hojjennaa jedha. Kanaaf kana dhugoomsuuf hooggansi yuunivarsiitichaa kutannoo olaanaa qaba. Waltajjii jijjiirraa muuxannoo bu'aalee qorannoo raayyaa ittisa biyyaa kanarratti waraqaaleen qorannoo adda addaa kan dhiyaatan yoo ta'u, Yuunivarsiitii Finfinneetti Daayirektarri Innoveeshinii fi Hirmaannaa Dr. Solomoon Kiroos waltajjii bu'aalee qorannoo kanarraa muuxannoowwan hedduun wal jijjiiruun akka danda'ame kaasanii yeroo itti aanu keessatti Yuunivarsiitii Raayyaa Ittisa Biyyaa Itoophiyaa faana walitti dhufeenya cimaan kan hojjetan ta'uu ibsaniiru. ከነሱ የምንማረው ነገር አለ። እኛ ዝም ብለን ኢንዱስትሪ ብቻ ወይም ደግሞ ኢኮኖሚ ብቻ ነው የምንለው። እነሱ ግን ኢኮኖሚም ላይ ይሰራሉ። ኢሳን እራ ዋን በረኑ ባየቱ ጅራ ኑቲ የሮ ባየ ኢንዱስትሪ ዲነግዴ ቆፋ ካስና ኢሳን ገሩ ሆጂ ብርመዱማ ብያቲክሱ ሆጀቻ ዲነግዴ ብያረቲ ቆዳ ባሃቻ ጅሩ ከናፍ የሮ ኢትያኑ ኬሰት ሆጂ ባየ ወሎዳን ኒ ሆጀና ጀዴን ያዳ waltajjii wal jijjiirraa muuxannoo bu'aalee qorannoo Yuunivarsiitii Raayyaa Ittisa Biyyaa Itoophiyaa kanarratti qondaalli waliigalaa Raayyaa Ittisa Biyyaa, barsiisonni, qondaaltonni yuunivarsiitii akkasumas qooda fudhattoonni qorannoo fi qo'annoo garaagaraan hirmaataniiru.